Dhaamsa 5 daqiiqaa 10. Tokkoffaa, laa ilaaha illallah. Sababni addunyaan kun ijaarameef, sababni jannataa fi jahannam uumameef, sababni jazaa khayriitii fi jazaa ma'siyaa irratti Rabbi namaa deebisuun bu'uureffameef, sababa anbiyoonni min awwali rasuulin alaa wajhi al-ard, ergamaa jalqaba addunyaa kanaa kan ta'e Nabiyallaahi Nuuh irraa haga gaafa Nabi Muhammad addunyaan kun ergamaniif, sababni kitaabni ilaahii samaawaata irraa kitaabota Nabiyallaahi Ibraahimii fi Nabi Muusaa, Tawraatii fi Injiil, Zabuur, Furqaan, kitaabonni adda addaa addunyaa kanatti buufameef, sababa addunyaan kun jidduu kaafiraa fi muslimaatti adda fottoqeef bisababi laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah takkitti. Laa ilaaha illallaan isiin islaamummaa keessa seenna, isii dhabuun islaamummaa keessaa baana. Namni laa ilaaha illallah malee duniyaa tanarra jiraate, dhiigni isaa, irdiin isaa, gurri isaa, maatiin isaa, jireenyi isaa ganamaadha, gatamaadha. Amaanaa tokko hin qabu duniyaa gubbaa. Namni laa ilaaha illallah malee duniyaa tanarra jiraate, osoo waan irra mi'aahu ka addunyaa kanaa hin dhandhamin addunyaa kana gadhiisa. قال شيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم الدمشقي الحراني رحمة الله عليه، المعروف بابن تيمية، ابن تيمية waan jedhan: إن في الدنيا جنة، من لن يدخلها فلن يدخل جنة الآخرة. Addunyaa tana gubbaa jannata jira. Namni jannata addunyaa tana gubbaa hin seenin, jannata aakiraa hin seenu jedhe Ibn Taymiyyaan. قيل له: يا إمام، ما هي؟ Jannanni addunyaa gubbaa jiru maali jennaan، قال: إنها جنة الإيمان. Jannata iimaanaati jedhe. Namni duniyaa tana gubbatti laa ilaaha illa Allah hin argatin, namni duniyaa tana gubbatti laa ilaaha illa Allah hin dhandhamin, qomni isaa gammoojjii tahee, mataan isaa dhakaa tahee, Rabbii guddicharraa fagaatee, mi'aa addunyaa tanaa osoo hin dhandhamin duniyaa tanarraa dabra. Gaafa duniyaa gadhiisullee، من دخل القبر بلا إله إلا الله، namni laa ilaaha illa Allah malee qabrii seene, ibidda jahannamtu isa simata. Qabrii isaa keessatti mukaa'a. Gaafii malaa'ikaa lamaanii deebisuu hin danda'u. Salphina guddatu isa mudata. Laa ilaaha illa Allahan jalqaba jiruu keenya, laa ilaaha illa Allahan walakkaa jiruu teenya, laa ilaaha illa Allahan xumura jiruu teenya. من خرج بها من هذه الدنيا دخل الجنة، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Namni xumurri jecha isaa duniyaa tana gubbatti laa ilaaha illa Allah ta'e, jannata seena jedhan. Laa ilaaha illa Allah jecha qofa hubannee, osoo qabiyyee isii keessa jiru, ulaagaa isii ittiin seennu, osoo ulaagaa isii ittiin keessa gallee, qoma keenya ittiin jiifannee, gidduu keenyaaf gidduu Rabbii keenyaa gidduu ittiin saa'inu hin baratin, laa ilaaha illa Allah qofti nu fayyadu takka. Dhaamsi lammaffaan: علينا أن نتوب إلى الله. Daqiiqaa fi sakandii, ganamaa fi galgala, guyyarraa, torbirraa, ji'arraa toobataa gama Rabbii keenyaa yaa'u qabna. Akkuma Ibnul Qayyim jedhe, toobaan awwala yookiin buufata jalqaba jiruu ilma namaati, walakkaa jiruu ilma namaati, xumura jiruu ilma namaati jedhe. Toobaan saamunaa qalbiiti, shaaworii ma'asiyaati, laga qalbiin xorooftee xiroofte keessa seentee dhiqattu. Layni toobaa shani jedhe ulamaan islaamaa. Tokkoffaan, layni ma'asiyaati dhiqatan laga shani. Tokko laga toobaati. Toobaan ulaagaa sadii qabdi. Tokko, waan dalayturraa buqqa'uu. Lammaffaa, waan dalaydee dhiifte san ittiin deebi'u jettee jala sararuu. Sadaffaan immoo Waan dalagaa turte sanitti nadaamahuu gaabbuu. Ulaagaa sadan kana guutu yoo haqa banii Aadam bahe galchuudha afraffaan ulamaan Islaamaa lafa kaa'an. Hayqi banii Aadam galchuu qofa yookiin dhiifama isa gaafachuu qofaa Rabbi namaa dhiisa. Haqa Rabbiitii miti waan ta'eef hayqi banii Aadam. Tawbaa heddummeessuun, tawbaadhaan of yaadataa of qulqulleessaa deemuun dirqama jiruu teenyaati. Tawbaa malee namni duniyaa tanarraa gale khaatimaa bareedduu hin argatu, salphatee duniyarraa deema. Dhaamsi sadaffaan Al-kasbul halaal, waan nyaannu, waan dhuynu, wanni uffannu, wanti keessa gallu waan Rabbiin nu hayyame qofa ta'uu qaba. Har'a biyyi keessa jirtan biyya biznasaati, biyya hojiiti. Biyya kana keessatti karaa haraamaatii fi karaan halaalaallee jira. Qabeenyi haraamaa dafee dhuma, dafee dhufa, dafee dhuma. Waan qabeenyi haraamarraa fidan nama godhu takkaa wanni akkas nama godhe duniyaa tanarra hin dabarre. Birriin haraamarraa rizqii jiruu tee seentu, ilmaan tee seentu, qaama kee seentu hundi isii gara jahannam si harkifti. Salafni dur waan jedhan, namni dirhama 10, dirhama 10 osoo dirhama 10n uffata bitate, dirhama 10 keessaa dirhamni tokko osoo haraama taate, Rabbi salaata isaa irraa hin qeebalu jedhan. Sababa dirhama takkaa sanii Rabbi salaata irraa hin qeebalu jedhan warri dur ulamaan akkas jedhan. Kanaaf waan nyaannu, waan dhuynu bakka irraa laallannu. Hadiisa keessaa Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam, sallu ala rasuulillah, saya'ti ala nnaasi zamaanun laa yubaali rajulu, zamanni tokko ilma namaa kanarra dhufuu deema jedhan Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam. Barri sun bara namtichi qabeenya isaa haraamarraa fuudhee moo halaalarraa fuudhee dantaa takka irraa hin qabu. Bara santu dhufuu deema jedhan Nabi Muhammad. Ulamaan Islaamaa waan jedhan, Wahbi bin Munabbih jedhaniin ulamaa durii keessaayyi, man lam yubaali, namni dantaa hin qabne bakka irraa fuudhee nyaatu, bakka irraa fuudhee rizqii horatu, duniyaa isaa dagaagsu, bakka feeten dhuftee akka feetetti dhuftee dantaa irraa hin qabne, qabeenya isaa walumatti guuree nyaatu, ka dantaa bakka irraa fuudhee hin beeyne, Rabbillee laga qilee itti isa darbu dantaa irraa hin qabu jedha Rabbillee. Qilee fedhe uwwise hin salphata jechuudha. Afraffaan, Ramadaanni as qajeelee jira. Akkuma Ustaaz Abu Haydar reefa sii dhaamsa guddaa isinii dhaaman, keessummaan jabduun, keessummaan guddoon gaafa mana kee dhufuu kaatu mana qulqulleessurraa, nyaata bilcheessurraa, waan silaa keessumummaan simatan hunda goota. Ramadaanni immoo mana qulqulleessuu osoo hin ta'in nama qulqulleessuuf dhufa. Ramadaanni baatii nyaataa, baatii dhugaatiitii miti Ramadaanni. Baatii nyaata qalbiiti, baatii nyaata sammuuti, baatii nyaata qalbii ruuhii Rabbiin ittiin qulqulleeffannu nu erguudha Ramadaanni. Hadiyyaa Rabbaaniyyaa, hadiyaa Rabbi samirraa nu erge. Sullama jannata ittiin baanu, maslaalii kortoo gara jannata ittiin ol korru Ramadaanni. Baabura waggatti yeroo tokko dhufee addunyaa tana gubbaa turee warra tawbatee gama Rabbii isaa deebi'e fe'atee gara jannataa qajeelu Ramadaanni. Ramadaanni laga tawbaa qalbii shamtee, ajooftee, gammoojjoftee, dhukkoofte, dhoqqoofte keessatti baatii waggaa takka keessa takka dhuftee qalbii akkasitti shamtee ajoofte san keessatti dhiqannee qulqulleeffannu Ramadaanni. Ramadaana simatuuf tokkoffaan al-azm wal-hazmu wal-jazm, sadan kana qabaatu. Kutannoo, murannoo, ejjennoo. Walaw araadu al-khuruuja la'adduu lahu, namni osoo milkaahuu barbaade waan ittiin milkaahu meeshaa qopheeffata. Namni Ramadaana keessa dhiqamuu barbaade, Ramadaana keessa jijjiiramuu barbaade har'arraa itti qophaaha. Man lam yazra' fi Rajab, ulamaa'ni dur waan jedhan, namni Rajaba keessa hin facaasin, ka Sha'baana keessa bishaan hin obaasin, Ramadaana keessa waan muratu hin qabu jedhan. Lafti yeroo qotamu qaba, sa'aatii qotamu. Midhaan yeroo facaafamu qaba. Sa'aa san bira dabarraan facaasa ardiin hin qeebaltu. Gaafa ummanni dursee qotatee, dursee facaafatee bishaan obaafate, gaafa isaa asheetni gahee haamatu, warri harka maratee gaafa facaasan, gaafa bishaan obaasan ciciisu, gaafa ummanni haamatee milkaa'u salphata. Yandamu yawma al-hasaad. Guyyaa namni muratee ittiin gammadu guyyaa san salphata inni. Ramadaanni baatii cal'isaniituma ol seenanii miti. Ramadaana kana. Takka Ramadaana situ seenaa, takka Ramadaana si seena. Nama Ramadaana seenu kumaatama, miliyoona namni Ramadaana keessa ol seenu. Garuu nama Ramadaana isa seenu muraasa. Bishaan dhuguu fi qaamaa dhiqatuu tokko tokko miti. Namni bishaan dhuge keessa isaatu itti fayyadama, gubbaa isaa yoo dhiqate immoo gubbama isaatu itti fayyadama. Hedduun namaa Ramadaana كبيت له بابان دخل من الآخر وخرج من الآخر. Balbala mana balbala lama qabu. Kanaan seenee garasiin baya. Hedduun namaa Ramadaana keessa osoo jijjiirama tokko hin argatin, ijji isaa osoo hin jiidhin, qalbiin isaa osoo hin sirraa'in, arrabni isaa osoo hin qajeelin, osoo waan iimaanaa fi namooma jedhan isa keessatti hin argin, beelaa fi dheebuu qofaan Ramadaana keessaa bahu. Namoonni akkasii sun warra kasaaru. ولا تكونوا, Rabbiin Quraana keessatti intala biyya Makkaa keessatti aanteeni guyyaa guutuu xaxaa ooltee galgala wayita lafti gadhiitu guutuu isichattee biraa tartu Rabbi fakkeessee warra hojii ofii dalagee itti ifaajee itti lakka'ee daaraa godhu. كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا, erga humna itti fixattee daaraa taate, waan hojjatte daaraa gootee biraa deemtu hin ta'inaa jedha Rabbi. Kanaafuu akka baatii tulluu gubbarra ol bahanii achiin gadi liixu osoo hin taane, Ramadaanni baranaa Ramadaana qalbii na jijjiiru, ka aqlii kiyya na sirreessu, arraba kiyya adaba na godhu, amala kiyya sirreessu. لأنها مدرسة نمكث فيها 30 يوما. Ramadaanni madrasaa guyyaa 30 keessa ture. Leenjii koorsii nasaa fudhan tola ooltummaadhaan. Leenjiin salaatul leeylii kaasee wayita silaa namni ka'ee waa nyaatu sa'aatii san akka namni leeylii baratu nu barsiisa. Akka namni sa'aatii isaa qusatu, namni subihii dura yeroo adaanni adaanamuuf daqiiqaan tokko hafutti nyaata dhaabu. Wayita lulluuqatuuf dhihaatus taxara wayita daqiiqaan tokko hafullee waan taane sooma san cabsuu hin danda'u. Sa'aatii jedhe irratti sooma isaa qabata, sa'aatii jedhe irratti jedhame irratti sooma isaa fura. Kun immoo sa'aatii التزام المواعيد بالمواعيد, beellama tiksuu, sa'aatii qusatu nu barsiisa Ramadaanni sa'aa kana jedhame. Tokkummaa uummata Islaamaa jidduu, يربط بين المسلمين بالوحدانية, tokkummaadhaan walitti hidha Ramadaan. Biyyi sa'aatiin isaa, sa'aatiin aduun bahaa fi seensa isaa walitti dhihaatu, sa'aa takka nyaata, sa'aa takka nyaatarraa agaba, sa'aa takka immoo waliin faxa. Kun immoo Islaamii mazhaba fedhellee qabaatu, aqiidaa fedhellee qabaatu, aqiidaan takkitti masilaafuu aqiidaan lamaa sadiin jirtu, aqiidama Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم sahaabaa isaanii irra dhiisanii dabran san walitti tokko gooti. Islaamii bakka fedhe yoo jiraatu Ramadaana keessa kuma tokko dalaga. Tokkummaa nu leenjisa Ramadaan. Yoo namni guyyaa si arrabse soomaan lafaa kaatee hin deebisiniif arraba isaa. قل إني صائم, ani sooma qaba jedheen, akhlaaqa si dhiqa. Arraba namni si arrabse achi si akka hin deebifne, akka namni sirratti hojjete akka irratti hin hojjenne, obsa qabaattee rakkoo hunda bira akka itti dabartu Ramadaanni nu leenjisa. Ramadaanni يعلمنا مراقبة الله, akka Rabbi nu argaa jiru. Muraaqabaa jechuun cuunfaan isii أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Muraaqabaa jechuun akka waan Rabbi si argaa jirutti Rabbi gabbaru. Ramadaanni wanni nu barsiisu keessattuu soomni, sooma kana osoo dhukattee nyaattee dhugdee gabbaatee awwaara dibattee uummata keessa deemtee afaan keetitti eenyu si beeka? Namni si beeku tokko hin jiru. Rabbii tokkocha qofatu na arga jettee keessa keetitti waan keessi keessan qofa sitti himee sababa san Rabbii ofirratti ilaalaa sooma hin cabsitu. Ramadaanni maal si barsiisanii? Gaafa Ramadaana keessaa gabbaate suuqii dalagattu keessatti, hojii namaan hojjettu keessatti, amaanaan namni si bira kaa'ate keessatti, arraba namaa, dhiiga namaa dhuguu, foon namaa nyaachuu, hojii gadhee fi laga salphinaa hunda dhaabatu, Rabbitu na argaa jira jechuu Ramadaana nu barsiisa. Leenjii Ramadaanni nu barsiisu yoo lakkoofne akka ganama subiititti illee haasofnee keessaan baanuu. Inni shanaffaa, dhaamsi xumuraa, haga duniyaa tana gubbaa jiraattan hin beeytanii, haga dabarsine beeyna malee haga nu haftan beeynu. Tokkoffaa, qabrii aakhira mana keenya hundaati. Namni hundi keenya guyyaa tokko qabrii qubanna. Qabriin immoo أول منازل الآخرة, mannahaaraa yookiin immoo buufata manneen aakiraa keessaa tokko. Guyyaa tokko duniyaa tanarraa dabarra. Hagam takka, daqiiqaa fi sakandii, ji'a meeqatu nu hafe, waggaa meeqatu nu hafe, wanni nu beeknu tokko jiru. Nama abjadiin ittiin keefalamee qabrii seenu dhuftee suuqii seenteetu yoo asii karoora maasiyaa baasanii, nama awwaalamuuf lafti qabrii ta ollaa isaa jirtu tan qotanii. Lafti duraan kan qotaniin sun ta dheengadda nama bira awwaalanii biraa galan, ta qabrii dhuftee irra dhaabbatte, lafti sun yookaa isaa qopheessitu maasiyaa dalaguuf karoora hedduu qaba ta'a. Kanaaf guyyaa itti qabriin nu liqimsitu hin beeynu. Nama wal loltanii, nama isin miidhallee maan ta'anii awfii godhaafi irra dabraafi. Lammaffaa, jiruun duniyaa tasa nu fudhatti waan ta'eef ma'siyaa karoorsitanii lafaa qabdan hundaa Rabbii keessaniif jecha dhiisaa. Man taraka shay'an lillaahi awadahu Allaahu khayran minhu, namni waan tokko Rabbiif jecha gad dhiise Rabbi waan san caalu bakka buusaaf jedhan Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wasallam. Guyyaa tokko duniyaa tanarraa waan dabarruuf seenaa gaariidhaan, ashaaraa bareedduun, nama namni hammeenyaan isa beeku, nama namni dhiiga namaa dhuguun isa beeku, nama namni imimmaan namaa gad naquun isa beeku, nama namni foon namaa nyaachuun isa beeku, nama amaanaa namaa nyaachuun isa beeku taatee seenaa gurraachaan duniyaa tanarraa hin galinii. Peejii kee qulqulleessi. Gaafa duniyaa tanarraa deemtu hin beeytu. Rabbiin kaatimaa nu haa tolchu. Ulfina addunyaa akiraa guutuu Rabbi isinii haa kennu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Taayimii nu qabda jedhanii, kanaaf saree keetiin si kenna inshallah. Kanaaf saree keetiin. Alright, inshallah. ሼካችን አሳጥረው ዛሬ ማስተላለፍላችሁ መልእክት 10 ደቂቃ ነው። አምስት መልእክት ነው ያሉት። አላስረዝምባችሁም ያሉት። እኛ ግን ያው ቀሪ time ስላለ ተጠቀም እያልነው ነው።